Harki kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya baga nagaa jiraatanii nageenyi keenya bakka jirtanii kan jaalalaaf kabajaa isin haa qaqqabu jecha Guyyaa Har'aa Muhammad Faarmiterii keessatti argamna meeshaawwan baay'ee tokko babbareedoo ta'anii fi akkuma kana dura isin biraan gahaa ture soofaa biifee hedduu isin biraan gahaa turuun kiyyaan yaadatama. Kana qofa osoo hin taane guyyaa har'aas algaa baay'ee tokko babbareedoo ta'anii isin biraan gahuudhaaf deemamu xumura qophii kiyyaatti wajjin turaan affeerra kenna. Meeshaa kana bitachuu barbaadan magaalaa Hawaasaa Shaashamannee fi magaalaa biraa keessatti argachuu ni dandeettanii meeshaa kana bitattiin gara mana keessanii yeroo galchitan baasiin kan isaaniiti jechuudha baasiin konkolaataa kanaaf lakkoofsa bilbilaa isaanii telegiraama irratti argachuu ni dandeettan yookaan ammoo diskiripshin booksii jalaa fi iddoo komentii jalqaba isinii kaa'aa kanaan alattis fuula viidiyoo irraa argachuu ni dandeettan jechuudha viidiyoo xumuraa isinii jira kanaaf algaa baay'ee tokko babbareedoo ta'anidha algaa kanneen tartiiba isaatiin kwaalitii isaa fi bal'inni hangam akka ta'ee fi qarshii meeqa akka ta'e isin biraan gahaa jechuudha egaa asirratti kan argaa jiru kun algaan suni komadiinoo lama of biraa qaba as gubbaanis booksii takka qaba jechuudha baay'ee bareedduu kan taate waan barbaadan keessa kaa'achuu dandeettan abbaa meeqaati garsiitattiin isaa qarshii 25,000 amma meetira kan isaa meetira tokko saantii 50 jechuudha algaa baay'ee tokko bareeda qarshii 25,000 yoo qopheessan beektuu dandeettani isheen tunniini soofaadha jechuudha isheen tunniini baay'ee tokko bareeda akka argaa jirtan kanatti waan bareedinni isaa isin argaa jettanii nala Isaan suuraan asirratti algaa baay'ee tokko bareedaa ta'edha jechuudha. Gatiin isaa tokkuma qarshii 25,000 gubbaan isaa irrini ispoonjii yookaan soofaa jechuudha. Ispoonjii komadiinoo lama of biraa qaba. As biraas booksii akkuma isa kaanii qaba. Bifa isaatu garaagara malee diizaayinii isaas wal fakkaata. Isheen sun loowii qabdi firra inni kunis diizaayinii biraa qaba. Egaa qarshii 25,000 yoo qopheessan meeshaa kana yookaan ammoo algaa kana bitattanii mana keessan ittiin bareechuu ni dandeettan jechuudha. Osoo hin taane algaa gosa biraati qarshii meeqa argaman kun qarshii 15,000 jechuudha baay'ee tokko bareeda meetira tokko saantii 50 algaa baay'ee tokko bareeda komadiinaa tokko biraa qaba lama qaba ishee akka kanaa lama of biraa qaba jechuudha inni kun qarshii meeqa qarshii 15,000 innis abbaa meetira tokko saantii 50 ti innis komadiinaa of biraa qaba miti boksiisan of biraa qaba qarshii 15,000 yoo qopheessitan dhuftanii bitachuu ni dandeettan meeshaa qulqullina hedduu qabuu fi gatiin isaas baay'ee tokko madaalawaa ta'edha jechuudha. Kunis diizaayina biraati qarshii 15,000 bitachuu dandeettanii meetira tokko saantii 50 innis boksii yookaan ammoo komadiinoo lama of biraa qaba baay'ee tokko meeshaa bareedaadha jechuudha. Isaan suuraan gama kanatti kan argaa jirtan kunis algaa biraati komadiinoo lama of biraa qaba abbaa meetira tokko saantii meetira 80 meetira tokko saantii 80 jechuudha baay'ee algaa bal'aadha. Gubbaa kanarraan kan argaa jirtan kun diizaayiniin tun kan hojjetamtee soofaa liizeriidhaan kanaaf qarshii meeqaan gurgurama? Qarshii 30,000 gurgurama algaa baay'ee tokko bareeda komosirii baay'ee tokko bareeda jechuudha. As biratti isheen kun qarshii meeqa? Meetira kaayaadha meetira tokko saantii 20 gatiin isaa qarshii meeqa? Qarshii 13,000 bitachuu ni dandeettan gurguronni isa babal'aa sana barbaanne isa meetira tokko saantii 20 waan taateef bitachuu ni dandeettan qarshii 12,000 jechuudha. Qarshii 13,000 kan uffachaa jecha. Isaan suuraan inni as biratti argaa jirru kun diizaayina biraati. Mataan isaa gubbaan kun liizeriidhaan kan dalagame jechaadha. Abbaa meeqa? Meetira 50 gatiin isaa qarshii 25,000 komadiinoo lama of biraa qaba. Namoo bareedinni isaa kan margaa jirtan kana kun soofaadhaan kan dalagame soofaa liizeriidhaan kan dalagame qarshii 25,000 yoo qopheessan dhuftanii bitachuu ni dandeettan jechaadha. Egaa kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya algaa waas keessatti argaman baay'ee tokko babbareedoo kan ta'e diizaayinii hedduu fedhii nama hedduu giddu galeessa kan godhate qulqullina hedduu kan qaban muka MDF irraa kan dalagaman cimina hedduu kan qaban diizaayina garaagaraatiin as keessatti kan gurguraman jechuudha. Egaa bitachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa isaaniitiin koomentii jala laxanii baafattanii ittiin bilbilachuu fi fuula viidiyoo irratti akkuma argaa jirtan lakkoofsa bilbilaa isaanii kanaan bilbiltanii argachuu fi haasofsiisuu ni dandeettan jechuudha. Bitattanii meeshaalee kana gara manaa yoo galchan baasiin kan isaaniitiin makiinaa isaaniitiin hamma mana keessanii isinii geessuu dandeettu barbaadanitti yoo hojjettan jechuudha. Egaa ammas akkuma itti fufee jira odeeffannoo nuti biraan geenyu hamma xumura qophii kennaatiin wajjin turaan ammas affeerraa kenna ammas algaa hedduutu jira jechuudha isas hamma xumuraatti gatiin isaa meeqa akka ta'ee fi meeqaan akka bitachuu dandeettani isin biraan gaha meetira 150 jechuudha meetira 50dha jedhaniiti meetira 150 gatiin isaa qarshii 18,000 gurgurama jechuudha. Komadiinoo gama lamaaniin qaba. Komadiinoo asiin kana qaba. Gama asiinis komadiinoon biraa jirti. Egaa qarshii 18,000 kanaan yoo bitattani baay'ee tokko baay'ee kana immoo baay'ee tokko bareeda jechuudha. Ittaan suuraan gamanattis algaa biraa argaa jira. Dheerinni isaa wajjaa kiyyaa wal qixa jechuudha. Kanaaf akka argaa jirtan as biratti liizeriidha. Komadiinoon kun kan isaati. Gamanaanis komadiinoo biraa qaba. Komadiinoo diizaayina baay'ee bareedduu taatee fi
guddoos kan taate jechaadha. Kun ammoo abbaa meeqaati? Inni illee meetira kaamsaadha iyyuu. Soddomaan baha. Kuma soddomaan? Kuma soddomaan gurgurama jechaadha. Meetira hamsaa yookaan meetira tokko shantamaa innis qarshii kuma soddomaan bitachuu ni dandeettan jechaadha. Meeshaa baay'ee tokko bareeda. Algaawwan hedduudha as keessatti kan argamu jechaadha. Inni kunis komodiinoon isa ishee kana gamasiinis qabdi. Komodiinoo lama kan qabu jechaadha. Kanaaf isa kana bitachuu yoo barbaadan kunis meetira hamsaadha. Inni kun ammoo garri mataa baay'ee tokko bareeda kan ta'ee fi iddoo kanatti leezeriidha jechaadha. Qarshii meeqa? Qarshii kuma 28 bahaa jechaadha. Kanaaf baay'ee tokko bareeda. Egaa inni kun akka isin hin jenne kana jechaadha. As bira komodiinoon kun jirti. As bira komodiinoon kun jira. Abbaa meetira tokkoof saantii 50 jechaadha. As bira leezeriidha. Baay'ee tokko bareeda. Dizaayina namatti tolu. Egaa inni kun gatiin isaa meeqa? Birrii meeqa? Inni kun kuma 25. Qarshii kuma 25 gurgurama jechaadha. Kanaaf meeshaa baay'ee tokko bareeda. Muka MDF irraa dalagama miti. Muka baay'ee cimina qabu. Kan ammoo muka farnichara keessatti yeroo baay'ee itti fayyadamu. Muka MDF irraa hojjetama. Inni kunis kan argaa jirru leezeriidha. As biratti isheen tuni akkanatti ni banama miti as. Haabannuuti. Booksii qaba jecha as keessa waan barbaadde kaa'uu dandeetta. Booksiin isaa kana fakkaata. Qarshii meeqa inni? Qarshii kuma 20? Qarshii kuma 25 jechaadha. Kunis komodiinoo asiin qaba, achiin qaba. Komodiinoon isaa tun akkana banamti, tun akkana banamti. Meeshaa baay'ee tokko bareedaadha jechaadha. Qarshii kuma 25 bitattanii itti fayyadamuu ni dandeettan jechaadha. Gamanattis kan biraa argaa jirra. Dheerina baay'ee kan hin qabne gama kanaan mataan isaa leezerii kan ta'e. Wanti beekuu qabdan as keessa kanatti meeshaa guutamutu jira jechaadha. Sibiilli ganaa jira. Asirra ammoo meeshaan biraas jira. Inni kun qarshii meeqa? Kuma 22. Qarshii kuma 22 gurgurama jechaadha. Meetira 80 bal'aadha jechaadha. Inni isa kaawwan irra meetira tokko saantii 80. Inni kunoo qarshii meeqa? Qarshii kuma 15 mukaan guutuun isaa mukaan kan dalagame algaa hunda isaa keessattuyyuu kan akkanaa kunniin sibiila cimina qabudha. Sibiila kanaan jira. Sibiila kanarra immoo meeshaan biraa erga galee booda komparsaatoon furdichi erga galee booda firaashii irra keettan jechaadha. Kanaaf cimina hedduu qaba. Qarshii kuma 15 bitattanii itti fayyadamuu ni dandeettanii. Kana qofa osoo hin taane gamanattis algaan baay'eetu jira jechaadha. Inni kun qarshii meeqa? Kuma 14 jechaadha. Dizaayinii isaa akka argaa jirtan kanatti baay'ee tokko bareedaa wanta namatti tolu. Qarshii kuma 14 bitachuu dandeettanii. Abbaa meeqaati? Meetira kaamsaadha jechaadha. Akka sanaatti sibiilli isaas ganaa keessa isaa gala. Meeshaa baay'ee tokko bareedaa innis. Inni kun qarshii meeqa? Qarshii kuma 15 jechaadha. Abbaa meeqaati? Meetira kaamsaadha. Isa jalqaba irratti ilaallee wal fakkaata. Halluun isaas kana fakkaata. Komodiinoos qaba. Komodiinoo lama qaba. Gamaa gamanaan kateettu qarshii kuma 15 bitattanii itti fayyadamuu ni dandeettan jechaadha. Gamaa kanaanis dizaayina baay'ee tokko bareeda kan ta'ee fi gamanaan akka ijaarsaatti kan dalagamedha jechaadha. Abbaa meeqaati kun? Meetira kaamsaadha. Yeroo baay'ee giddu galeessa kan ta'e meetira kaamsaa kana jechaadha. Algaan baay'ee filatamaa kan ta'e fi bal'ina baay'ees kan hin qabne meetira kaamsaadha. Qarshii meeqa inni? Qarshii kuma 15 jechaadha. Meeshaa baay'ee bareedaa ta'anidha jecha as keessatti kan argaa jiru. Gatiin isaas baay'ee tokko madaalawaa kan ta'ee fi namoota baay'ee biratti meeshaan isaanis ta'e farniicharri kun baay'ee filatamaa kan ta'e jechaadha. Inni kun abbaa meeqaati? Meetira kaamsaadha. Qarshii kuma 18 gurgurama jechaadha. Innis komodiinoo qaba. Komodiinoon isaa ishee garana teettu kanaa fi ishee garana teettu kana jechaadha. As birattis kuni komodiinoon akkanaati miti. Abbaa meeqaatiin? Qarshii kuma 20 komodiinoo akka kanaa qaba. Komodiinoo baay'ee bareeda ta'anidha jechaadha. Gamanaanis qaba, gamasiinis qaba. As biratti waan barbaadan kaayachuu ni dandeettani. Qarshii kanaan bitattanii itti fayyadamuu dandeettan jechaadha. Egaa kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya odeeffannoo guyyaa har'aa isin biraan gennu kanaan gammaa isin biraan gahaa turre kana jechaadha. Iddoon itti argamnu akkuma jalqabarratti isin kaasee Muhammad Farniicharii magaalaa Shaashamannee keessatti argamna. Farniicharri kun akkuma viidiyoo soofaa irratti isin kaasetti magaalaa Shaashamannee qofatti osoo hin taane magaalaa Mojootti argama. Magaalaa Hawaasaa Shaashamanneetti argama. Kanaaf magaalota kanneen keessaa barbaadan hojjettan bitachuu ni dandeettani. Amma xumura keenyaatti waan hojii turtaniif galatooma galanii keessan dachaadha isin jedha. Yaadaa fi ergaa yoo qabaattan karaa koomentiitiin nuka lakkoofsa bilbilaa ittiin argachuu dandeettani fi fuula Facebook irrattis argachuu dandeettani. Description box jalaa fi koomentii iddoo jalqabaa jala isin waan hojii turtaniif galatooma galanii keessan dachaadha. Viidiyoo biraatiin hamma walitti nutti baay'ee.